بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoonni ifaadhaan baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Barnoonni ifaadhaan baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Yaaboo, nama jechuun beekumsaan nama wallaalaan beeyladaa maalatte beekama. Tun tanaa tunsanii addan beekuma, hamtuudhaa fi toltuun isatti tokkuma. Wallaalaa fi beekaa yoom golgatte ifamaa jeeti Rabbiinu Qur'aanaan nu hima hime. Kanaafuu namayyuu barachuun dirqama. Haa, hundi namaa barnoota wal kaasa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Waa barachuu dhabuu nuttaate kufaatiin. Baradhaa, barnoonni furtuu waa hundaati. Yoon baranne kamiin taan akka namaati? Beekan malee maal waa hojjetan humaatiin? Jechaa fi gochinis beekumsaani taati. Gujiin duniyaadhaatii fi akhiraati. Tanaafuu barachuun dirqama namaati. Addaan namaa baati, beekumsa adda baasaa. Isaatu barsiisaa, ibiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa. Isaatu barsiisaa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisaa, ibiftuu bariisa. Markazni waacaqaa bakka hunda ciisa. Hundittuma jira hanga dandeeytiisa. Kootaarra tokkoon wal isin barsiisa. Markaza Qur'aanaa kabiftuu bariisa. Wanni inni barsiisu Qur'aanaa fatiisa. Akkitti barsiisu nama gammachiisa. Lafa tanaa fiti as gubba barsiisa. Haati wal kaasaa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Waa hedduutu jira wanni inni barsiisu. Barnoonni isaa nama gammachiisu. Barsiisota qabaa warra adda biisu. Bareedina kubii akkatti qabsiisu. Kun jechuun dandayuu jee tokkon dhiisu. Bakka sitti arfii hanga jechisiisu. Ta ol baatu baasee, ta gabbuutu buusu. Isan ifachiisu, suutuma qabsiisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Waan guddoodhaan faayidaa waan inni argamsiise. Meeqaatam kan beeyne ka inni barsiise. Harfii jalaatirraa isa eegalchiise. Hedduudha Qur'aana warri buusisiise. Ijoollee darmaa nyaachuu karayyuutti yoose. Rabbiin isa kaasee bikkasi lubbuu baase. Silaa aaree kachuma facaase. Rabbiin isaan baase, silaa ni liqimsa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Biiftuu bariisaatii markaza makaanee Qur'aana barsiisaa qilleensa gubbaadhe hedduutu walgee jira barataanii barataa barsiisaa warri jajjabaanii namni qabaa jettee annan gaafatne an baay'ina isaanii beeku lakkoo isaanii tatanaa bilbiltee gaafata isaanii tilifoona isaanii barbaadee lakkoo isaanii isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa karaarra deebisee warra silaa badu sababa isaatiin qaqqaceele hedduu karabbiin achirraa isaa baase aduu warra mukaa dhagaa gabbaree sujuudu namni rabbiin toltuun fedhe silaan badu yaa islaamummaa argate waan jabdu namni diin argate waan biraan badadu ka akkaan gammadu isa hunda keessa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa. Jabaadhu barsiisaa barsiisi barnoota barsiisonni biiftuu isin ogeeyyoota wallaalaa barsiisuuf beekumsatti toota isintu obaasaa jira barattoota barsiisi jabaadhu hunda nimoota isintu barsiisee jijjiira dhaloota abdii boruu godhuuf dhiira dubartoota warra jajjaboota si tolchee gabbaasa isaatu barsiisa eebiftuu bariisa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa eebiftuu bariisa isaatu barsiisa eebiftuu bariisa atis yaa barataa barnoota jabaadhu waan barattee galee manattis kuwadhu yoo si dhibde dhaqii barsiisaa gaafadhu akkasi innilleen akkisirraa fedhu lubbuu tee hamileetti godhii baradhu waan baratte qalbii teeti guduunfadhu si barsiisaalee gurratti godhu yeroo dhaqqabadhu siin teessu qilleensaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa Rabbiin ni tolchee aboo zamanarraa silaa beeknee rabbii keenya ni shakkarraa mana fi barachuu kanuu kenne carraa yoon baranne rabbiin suma gaafatarraa yaa barataa ajrii barbaaddu rabbirraa namni si dhagayuu itti dhiisifirraa waa takka siin gootu si dhagayan gurraa rabbiif jettu arraa borur katta kaasaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa isaatu barsiisaa eebiftuu bariisaa waan gootu takkallee godhi rabbiif jecha niyyaatee tolfadhu hunda jecha gocha ilmi namaa haa oolu waan fedhe jecha rabbiif jecha taanaan ati maal si galcha mindaa keen hirkatta boru jecha jecha yaa nama niyyaansaa tolte rabbiif jecha. Takka 10 godhee galata sii galcha. 700 dachaa godhee sii deebisa. Isaatu barsiisa biftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa. Isaatu barsiisa biftuu bariisa. Isaatu barsiisa biftuu bariisa. Rabbiif jecha je'ee dalagi waa hundaa ilma namaatirraan eeggatini mindaa'ee sii kennanis fudhuu rabbiitiin addaa hasanirraa guddaa Rabbi biraa qabda. Namaan jetti lubbuun maa faarfamuu dhabda atiis akka baluuf faarfamuu qabda warra sin faarsineef maa bilaash dalayda jetti jalaa diddaa waatutti hasaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa. Isaatu barsiisa biftuu bariisa. Isaatu barsiisa biftuu bariisa. Akkas namaan jetti jala didan malee niyyaa xiqqoo tana nama buufti qilee. Tokko tokko Rabbiin tiise taatu malee yaa kajalaa didde Rabbiin si eewalee waan laffaate hojii tee sirraa qeebalee jiru akka kee namni hiree tolee galata kee dachaa godhee si kafalee ee carraan kee tolee nirgatta badhaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Yaa barsiisaa biiftuu bariisaa barsiiftuu ni beeka Rabbiin kee waan ati laffaatu quba qaba Rabbiin xiqqoo guddoo taatu takkalleen dhokate Rabbi jalaan baatu isin haa badhaasu waan isin fakkaatu Rabbi isin badhaasuun isatti hin ulfaatu si haa godhu abbaa waan dalagee nyaatu ni kennaaf hundaatu galata mindaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa isaatu barsiisaa biftuu bariisa isaatu barsiisaa biftuu bariisa. Yaa warra biiftuu bariisaa gadhaabde biiftuu jettee maqaa bareedaa moggaafte waan nama fayyadu tolchiti as baafte bakka si haa geessu gaarii natti yaadde sittaa dhuftu milkiin fi si barbaadde dhiyoo si haa godhu tasirraa fagaatte dheedhii miisaattuu nyaadhu ta bilchaatte hundi si owwaatte asii taatu miseensa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Itti jira namuu hojii hanga isaatti dhuunfaa dhuunfaadhaa fi akka gamtaadhaatti yoo feete guddatti yoo feete xiqqaatti waan inni meefitu miti natti ulfaatti waan dandayu godhaa jira amantii isaati akkuma ta'iriinuu dorrobdu hangasitti Rabbumaan isinaa himu anaa miti hanga xiqqoo miti amma maaliin siisiisa isaatu barsiisa biftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa biftuu bariisa isaatu barsiisa biftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa. barsiisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, warra diin isaati waa hojjetu qabnaa, gamtaa wali dhufee walii ta'ee humnaa ja'an garii maqaan zillal faa'iziina jechuudhaan beekama. Maqaan gamtaa kanaa gamtaadhaan hojjechuu laalaa bareedina, jabaadhaatti fufaa, ibduuban deebi'ina, galatoomaa jennaa yaa ilmaan hawaasaa, isaatu barsiisaa, ibiftuu bariisaa. Kaneen ja'u kunis ammas kabiraati, gamtaa walit dhufee hojjetu diinsaati, zillul faa'iziina ja'an maqaasaati, rabbi isaan haa godhu jamaa barakaati. Warriin amma himaa jiru isinitti ijoolluma biyyaatiin seen kabiraati, warra diin islaamaa jiru gargaaraati. Yaa Rabbi, yaa mootii, kafaliif mindaasa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa, markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa. Tiqni Rabbii guddaa simbira jiraatu, hamtuun jinni insiisin tukin humaatu, kanama nyaatuu fi kawaan namaa nyaatu, adawwiin ta'e cilee bishaan buutee haa taatu. Bahaa dhiyaa rizqiin isinitti haa yaatu, bilchoo malee jirtu isin hin dhibinsaatu, tapha hariibarra isinii haa owwaattu, rabbittiin ulfaattu tan dhumne kennaasaa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Himan dubbiin isaanii nama nyaatti, gara kuuli godhuu deemee biyya namaa jira, alaa manan qabuu fi musaafira, diiniif kennata isaatiif rakkatee bira. Yaa Rabbii, nama beeku ka yaada garaa, waan isaan barbaadan yaada baasi maraa, bakka jiruutti hundaa'e nuti si hadaraa, baasi balaa dura sumaan nama tiisaa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa, markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa. Dhaammannee hanganaa nagayaan jiraadha, waan gaarii jirtanii ammallee jabaadha, addaan hin bahinaa, wajji dhugaa nyaadha, tokkummaa teessa waan diigurraa fagaadha, waa hunda keessattuu rabbummaa sodaadha, amrii teessan hunda rabbirra kaayyadha, galatoomaa isin hin jennanuu ulfaadha, isatti hirkifadha, inni si milkeessa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Kunoota akkanaate dhagaysi qaba, tunuuta rabbiiti maaliin harkaa qaba, afaanii waa jennaanidha seetan jabaa malee irra laafaa namaatti dadhaba. Wanni hafe hedduudha, ifumannaa qaba, dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba, dhaabaluu jabaa fi ni beekan kijiba yoo taate sababa rabbitu taasisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Kunoo takkanaati dhagaisi qaba tunuuta rabbiiti ammaaliin harkaa qaba afaanii waa jennaan na seetan jabaa malee irra laafaa namaati dadhaba wanni hafe hedduudha ifumannaa qaba dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba nabalu jabaa fi ni beekan kijiba yoo taate sababaa isaatu taasisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa rabbiif jecha je'ee dalagi waa hundaa ilma namaatirraan eeggatini mintaa'ee si kannanis fudhuu rabbiitiin addaa hasanirraa guddaa rabbi biraa qabda namaan jetti lubbuun maa faarfamuu dhabda ateessa qabaluuf faarfamuudha qabda warra sin faarsineef maa bilaash dalayda jetti jalaa diddaa waatutti hasaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa akkas namaan jetti jala didan malee niyyaa xiqqoo tana nama bufti qilee tokko tokko rabbiin tiise taatu malee yaa kajalaa didde rabbiin si eewalee waan laffaate hojii teessirraa qeebalee jiru akka kee namni hiree tolee galata kee dachaa godhee si kafalee ee carraan kee tolee nirgata badhaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa yaa barsiisaa beeftuu bariisaa barsiiftuu ni beeka rabbiin kee waan ati laffaatu quba qaba rabbiin xiqqoo guddoo taatu takkalleen dhokate rabbi jalaan baatu isin haa badhaasu waan isin fakkaatu rabbi isin badhaasuun isatti hin ulfaatu si haa godhu abbaa waan dalagee nyaatu ni kennaaf hundaatu galata mindaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisa. Yaa warra biiftuu bariisaa gadhaabde biiftuu jettee maqaa bareedaa moggaafte waan nama fayyadu tolchiti as baafte bakka si haa geessu gaarii natti yaadde sittaa dhuftu milkiin fi si barbaadde dhihoo si haa godhu tasirraa fagaatte dheedhii isaattuumi nyaadhu tabilchaatte hundi si owwaatte asii taatu miseensa isaatu barsiisaa ebiftuu bariisaa. Itti jira namu hojii hanga isaatti dhuunfa dhuunfaadhaa fi akka gamtaadhaatti yoo fete guddatti yoo fete xiqqaatti waan inni meefitu miti natti ulfaatti waan dandayu godhaa jira amantii isaatti akkuma ta'iriinuu dorrobdu hangasitti rabbumaan isinaa himu anaa miti hanga xiqqoo miti amma. Maaliin seesiisa isaatu barsiisa ififtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa ififtuu bariisa isaatu barsiisa ififtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa ififtuu bariisa isaatu barsiisa ififtuu bariisa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin warra diin isaati waa hojjetu qabnaa gamtaa wal dhufee walii ta'ee humnaa ja'an garii maqaan zillal faa'iziina jechuudhaan beekama maqaan gamtaa kanaa gamtaadhaan hojjechuu laalaa bareedina jabaadhaatti fufaa ibduuban deebi'ina galatoomaa jennaa yaa ilmaan hawaasaa isaatu barsiisaa ififtuu bariisaa kaneen ja'u kunis ammas kabiraati gamtaa walit dhufee hojjetu diinsaati zillul faa'iziina ja'an maqaasaati rabbi isaan haa godhu jamaa barakaati warriin amma himaa jiru isinitti ijoolluma biyyaatiin seen kabiraati warra diin islaamaa jiru gargaaraati yaa rabbi yaa mootii kafaliif mindaasa isaatu barsiisaa ibiftuu bariisaa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ibiftuu bariisa isaatu barsiisa ibiftuu bariisa. Tiqni rabbii guddaa simbira jiraatu hamtuun jinni insiisin tuqinumaatu kanama nyaatuu fi waan namaa nyaatu adawwiin ta'e cilee bishaan buutee haa taatu bahaa dhiyaa rizqiin isinitti haa yaatu bilchoo malee jirtu isin hin dhibinsaatu tapha hariibarra isinii haa oowwaattu rabbittiin ulfaattu tan dhumne kennaasaa isaatu barsiisaa ibiftuu bariisaa. Himan dubbiin isaanii nama nyaatti gara kuuli godhuu deemee biyya namaa jira alaama nan qabuu fi musaafira diiniif kenna tasaa tiif rakkatee bira yaa rabbii nama beeku ka yaada garaa waan isaan barbaadan yaada baasi maraa bakka jiruutti hundaa'e nuti si hadaraa baasi balaa dura asumaan nama tiisaa isaatu barsiisaa ibiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ibiftuu bariisa isaatu barsiisa ibiftuu bariisa. Dhaammannee hanganaa nagayaan jiraadha waan gaarii jirtanii ammallee jabaadha addaan hin bahinaa wajji dhugaa nyaadha tokkummaa teessa waan diigurraa fagaadha waa hunda keessattuu rabbuma sodaadha amrii teessan hunda rabbirra kaayyadha galatoomaa isin hin jennanuu ulfaadha isatti hirkifadha inni si milkeessa isaatu barsiisa ibiftuu bariisa. Kunoo akkanaate dhagaysi qaba. Tunuuta rabbiiti maaliin harkaa qaba. Afaanii waa jennaanidha siltan jabaa malee irra laafaa namatti dadhaba. Wanni hafe hedduudha ifuma naa qaba. Dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba. Dhaabaluu jabaa fi ni beekan kijiba. Yoo taate sababa rabbitu taasisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Kunoo takkanaati dhagaysi qaba. Tunuuta rabbiiti maaliin harkaa qaba. Afaanii waa jennaan na seetan jabaa malee irra laafaa namaatti dadhaba. Wanni hafe hedduudha ifuma naa qaba. Dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba. Nabalu jabaa fi ni beekan kijiba. Yoo taate sababa isaatu taasisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa. Isaatu barsiisa ibibtuu bariisa.